Isaaf eenyu namni fuudhe? Micciirri abbaan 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 garee kanaa guddaan Micciir micciir. kun nanuma gubeessumatti hin argaalle. Micciir afaan kan kee akkana micciiramuu qaba. Micciiramadha. Micciirama. Maqaa maqaa kana ofirraa qajeeli dura. Maalla micciirri maal jettanii abdiin maal laamtaniif? Abdii ni baafna bakka inni seenee. Abdii ni baafna, Mul'ata. micciirri Humnaan Micciir ammoo. ta'us seeraan ta'us numa Micciir baafna. san booda waliin irra keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya kan addunyaa kana irratti argamtan ilmaan Oromoo akkami nagaa keessan jechuudhaan dhufnee jirra. Har'a eenyu biratti argamte waan jettan qopheedhaa fi obboleessa Abdii Duniyaa haadha mana Abdii biratti argama. Duniyaa salaamtaa sinaa gaafattu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii deebinee dhufnee jirra. Akkuma jirtu gaa mana keessaan jira. Duniyaa duraan dursee duniyaa mana deebi'e warreen isin naan jettanis kabajaa teessanii guddaa kabajaa teessaniif hin deebi'e. Ilmaanis gaa mana keessa dhiisee akka isaa laalee waalatti nafu. Waa inni hammaate jeenis waliin hin hammaadhu. Nama qabe Allahu alam ammallee eenyu akka qabe silaa ugaa nama nu jala dalagu jirtu ummata mujrima ummata nuuf ciisee dhabe ni beeytanii bas fiidiyoo waadaan itti as hin baane durrii mana micciirri beeka ammallee isa ta'uu hin dhabdu jennee shakku jirra nuti isuma ta'uu hin dhabdu Isa malee innoo hin jiru, isumaa fi hin jiru. ummata sharmuuxota ciisan nu dhabe garteemi isaanuma ammallee mana isaanii ni beeytaami wajjiyaan ilmaan Laa. qopheen biraa taa'u. Laa, Ati deemtu ati ilmaan keessa taa'e, nuun nama ijaaree. Inni ijoolleen ni dhufe jechuun jirtu. Alaama Ijoolleen dhufu jiranii, jirtus karaarra ilmaan karaarra keessa nama jiranii ijaaree ati deema ilmaan barbaada. keessa taa'ii nama si eegu asitti nama lama akkana si goone. Akka silaa hordoftoota kiyya akka hin dheengaddan irraa deemjee alan ari'e sila arra waatu ol baatee dubbattuu bas inni ammaate jee ani nan maadhu nam takkaayyoo akka takka taane dubbiin tuni dubbatu dheengaddaan adawwiin nu dhaadataa tana keessa warri dhimma nu qabu dhimma nu baatii taa jeetiin karadhee dadhabee hordoftoota kiyya fiidiyoon san isiniif raga agartanii jirtanii bas gaa arra inni akkas ta'e jee abbuma fedhe isallee taachuu baattee nama biraallee ta'e yoon isaa gammade boru anis gaana qunnamti wanni kanaatii daruurii wanni takka gizee dhufe dhufte walii gammaduun bareedaa miti. Yoo silaa ijoollee qopheetti ijoollee biroo teessee. Laa, ati ijoollee keessa taa'e. Ijoollee bira maa ijoollee ijoollee maal Ijoollee godha? isaan beekan durrii jala Ati deemee taa'i, waan ati arrabaa taa'i. Taa'e. mootummaa as fuudhee Ati hadiidhaan ijoollee mataa isaanii Dhiis babbareechaa dhiis ta'ee waan dhiis dhiis dhiisa. dhiis akka itti finnettu nuuf fida. Nuuf fida, nama Bakka ijaannee inni jiru barbaannee, barbaanneeti. seefuu fa'aa nama ijaannee akkasii barbaannee Ijoolleen nuuf taane fida. sala artii Ati ijoollee keessa taa'e. murtiin faana sala eeranii isaan Akkasitti nama as ijaannee. ijaannee nu barbaadee bakka inni Takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota Ati ilmaan kiyya keessa hin kunoo deemin. ijoollee keessaa hin deemini jechuu jiranii. Lafa Ijoollee jalatti keessaa awwaaluu ani ilmaan lafa kiyya kana jalatti. keessaa illee deemuun fadhu Mana dhugaa keessatti dubbachuudhaaf miti. guyyaa takkaaf ilmaan kiyya akkanarraa aaranii narraa bu'an hin fadhu isaan kalaas deemanii haa barbaadanii inshaallah hanqaruma fiidiyoo teenya daawwadhaa isinis du'aayii godhaa isin jenna durrii fi qopheen ijoolleen ammaas nam sadi moo maal ijoolleen taanis Ala ala jiranitti jirti ijoolleen. ala jiranii deemanii haa barbaadanii isaanis du'aama godhaa har'a inumaa dhalaadhaa bira jira dhalaan natti hanjamu jira ida kana telefoonaan dhalaan natti hanjamtee bara intal Maal siin duniyaa jaan? intal duniyaa jaarsa kee ta'e kunoo qabeetiin harka jiraattee telefoona na dawwaltee natti hanjamtee intala natti hanjamte san garteemi sharmuuxa fincaana daate san irraa hin dalagaam irraa hin dalaguu ta'a inshaallah Lamaan isii qotuu ta'e. bas abdii yoo dhimmatti qabaatte usme abduma kana malee dhalaan jaan nagartu sun Amma dura Abdi malee dhalaan ijaan agartu. Abdi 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 hedduu nagaraati. Usme abdi abdi ta dachii keessa jirtu abdi ta samii gubbaa abdi abdi nuti yoo usme jaala bara jaalalaa miniin beeka haasida fattaalummaaf Sitti bultii naafa. namaa diiguudhaaf malee Jireenya jaalalaa fi jireenya keenyaaf hinaafa malee bultii isaanii yoo amma eeru jedhanii haa godhan guyyaa lama wajjin bultu ni beeyna nadhoon sharmuunni bultuma namaa diiguufi amma sanfaan keessaafu haati gaanaa ta gaana kaafte san dheeda sagalee akkasii qabdee jecha naan jette san guyyaa takka harka kiyyanuma seentaa sirraa hin kafalaa mi sirraa hin kafaluuta sirraa hin kafalu Is- is- tolcheetiin is- sirraa is- kafalaa amma is- is- odoon sin harki waan waa hundaa sin haasa'u waa hunda nyaataniif waa hunda dubbatan jedhanii khalaas deemaa barbaada ijoollee taanis dadhaan ijoollee biraa Nuti yaanee barbaannaa jenna ati ilmaan keessaan deemin ammas wanni Aywa. isin jiru Ilmaan ulaa keessa cufadhu Ulaa cufadhuun. yoo dhufanii ulaa si dhodhooni hin banaan ulaa hulaan banin hin banan ijoolleen teessu biraan ka'e. Jawwaala qofa duratti godhe jawwaala qofa. Jawwaala maasii kun kunis ni jira fudhu jawwaala as bira taa'u Tamam yoo ulaa si dhodhooni nuti duubaraan itti dhufna. tamam ayyee Nu dawwali nu dawwali nu dawwali. wanni takka Egaa akkuma beekamu ijoolleen teenyas dhuftee jirti kunoo asii na duwwa muraadii akkasuma ibsaanis kunoo laal ijoolleen keenyas qopheenis na duuba jira jechuudha. Barbaada isaa amna karaarra yaa'u jirra. Roobni nutti caame jechuudha osoo yaa'aa jirru rooba keessa. Akkasi hanga dhuma qophii keenyaatti sin hojii tura kan fuudhes abdii eenyu jettanii keetti shakkinee micciir jechuudha. Ammas manuma micciir jiraachuu hin dhabu jenneeti yaa'u jira dhugaa keenya micciir akkasi. Amma akkanatti karaa mana micciir yaa'u jirra hanga dhuma qophii keenyaatti nu faana tura ganda micciir ka duraanii dhayineeti laallaa ulaan onurraa bananii akkasii micciir waan akkanaa kana nutti fuufee jira jechuudha. Maaliif yoo jettanii Maaliif yoo jettanii Najjaashii fi Ahmad Qawii Micciir ammaasii saahaba isaanii tokko Ahmaddiin jaaniini waan akkanaa eegalanii jiran magaalaa kana keessatti. Mee maal jettaniin uummata keenya isinummaan takka takkaan yaada Roorroon isaanii heddummaatee jirti. Warra Oromoo maqaa qabdan sana dabarsaa. Akkasumatti yaada qabdan ibsadha. Inni humnaan taatu inni fuuna seeraan taatu jechuudha ammaan tana. Amma inni bakka inni jiru arguudha bakka. Fuudhuudhaafi bakka fedhettuun ba'uu jechuudha. Ni baafna. Achi jala seenaa. Amma namni inni fuudhanii beektanii nama biraatii miti warra kalee miti nama nama kalee nuti lolaa oollee fi miti baarii miti amma ka fuudhame jaarsa duniyaati abdii. Abdii jechuudha. Namni isaan fuudhe micciire jechuudha. Cir wanni sin jaan ummanni keenya kan Oromoo ijoollee shabaaba hatta arabnillee waan sin jedhu dhaggeeffadhu. Waan biraatii miti waan akkanaa kana dhiisi nama hatuurraa'e qulqullaa'ee sin jaani ijoolleen keenya deemu jira magaalaa keessaa beektaa. Anis akkumaan kallee manaa bee dhugaa kiyya akkanumatti hin deemu jira. Yoo na agartanis firraa qaqqamaanetuma itti mirqaannee bakka dadhabnetti lafaa koo jirra jechuudha. Osoo yaanuu gaa akkas hoo jirru agaru jirtanii halkanii guyyaa yaa jirra wallaahi. Namni gaa jaalatee bakka takka akkanatti bakka takka walgee akkatti yaa'u kalee fi as jidduu wajji yaa'u jirra ijoollee sanaa akkuma agartanitti. Rooba keessaa galle jechuudha rooba. Rooba keessaan galle lafti bishaan akka qabdu ni agartani. Maaliif jaalannee akkana bakka takkaa yaa'utti hin jirru barbaaduma uummata kanaati roorroo uummata kanaa dadhabneeti kaa akkana yaa'u jirru. Wanni isin hin jiru waan guddaa warra qabameef du'aa'ii godhaa as jalatti koomeetii gisee kanatanii du'aa'ii godhaa fi asin achi godha kun asii fakkaan. Mana ni beektanii bakka. Mana ni beenya bakka yoo jiraate mana. Yoo jira akkasii uummata keenya warra hidhameef du'aa'ii godhaadha. Ammoo garuu Micciiroon akka micciirii fi jara fakkaataa akka micciir kanaa kan lafaa ka'ee jiru kan lafaa ka'ee jiru kana dhugaa dhugaatti himaa keessaan isaan hin sodaatin maaliif hin sodaanne wanni akkanaa kun sodaa hin jaamu wanni akkanaa kun sodaa hin jaamu. Egaa uummata keenya nuti yaa'u jirra karaarraa dhuguma rabbiitti. Awwaadhi isaa kottaa kana nuti nama barbaade anaati dubbiyyaa nuti. لا تصور هذا الشارع اخر شارع Amma wanni isin hin jedhu waan biraas miti صور صور dhuguma rabbitti yoo yaanu namni akka maraataatti mataa nama uwwisu jechuudha. Akka maraataatti maraata. Kaameraa bannee yaa'utti jirru jechuudha. Ragaadhaa fi addaan baasuuf. Ragaa keessaniif kaameraa bannee yaa'u jirra. Nu toltee nuti kaameraa bannee yaanu isaanitti akka hin fakkaanne ragaadhaaf jechuudha. Akka kalee jirrutti ni gartanii mi? Akka kalee jirrutti uffata kafiraa jijjiirin manatti hin galle yaa'u jirra. Uummanni keenya gaas gubbatti koometii waan nu kennitan argu jirra. Kaan nu arrabsa kaan jechuu akkasi uuma gaggaarii firaa jaadha. Waan akkas waan akkas akkasii san firaa dhiisaadha. Uummata keenya mee du'aama nu godha waan takkallee waan irra keenya isiniif himne jechuudha. Du'aa jabaadha, du'aa itti cimaadha, du'aa itti cimaadha, du'aa nu godha inshaallah hanga isaan mana galchinu mana hin manatti hin gallu ennee eega manaa baane yaa'u jirra gaa. Galaanni nama fuudhuuf deemaa tana keessa. Edda baas wayi isaa bara roobee lafti hundi haroodha ni gartanii lafti hundi haroodha akkanatti haroo keessa yaa'u jirra. Uummanni keenya gaa dhugaa nama hin sa'u nama badu kanaasi kijiba soo jira. Beekamu kunoo nutis mana si eegu jira. Girdoo mana si taaneeti akkumaan diinni kun ittiin dhufnenne duniyaa bira jirra barbaannee ala yaanee barbaannee dhabne kunoo duniyaan deebitee jirti duniyaarraa sagalee si dhagiyaa duniyaa nun amantanii duniyaa dhaggeeffadhaa. Duniyaa dhaame. Assalaamu alaikum jaamme shabaaba qeyroo kunoo maashaallah. Assalaamu Jirra, alaikum jirra. warahmatullahi wabarakaatu. Arraas taanaan borus taanaan ni jirra duniyaa bira nuti obboleeyyanis. Dheengadda ilmaan isaan waan hojjetan ni beekna. Arrallee deebisanii jaarsisee jalaa fuutanii deebisuu baannaan bakka sanatti sanaan keessa ni jiraattan isinis. Lafa tanarraa Amma isin duraatu dabarsisna. eessa jirtaa duniyaa maaliif nutti hin dawwalnii jedhanii ijoolleen tun har'a gisee akkana itti na cinaa dhaabbattu hedduu takka hedduu takka na gammachiisanii baga jiraattan anillee isin dhufuu keessaniif isiniin galatoonfadha. Ammallee gabbaanii barbaadanii deemanii barbaadanii dhufanii hin agarree jedhanii mana micciirreetanii jirtan. Haarisaa achi Intala takkaan natti hin jame bara telefoonaan intal duniyaa jaarsa keen harka jiraati waan fiddu fidi meessii dhalaadhaati maarree takkas barbaree nama dibuu turte barbareen si dibaa yoo nan barbaree jalaan mixmixaa hudduu si ol qabee gubbaa si gadi naqin ani duniyaa miti dhaadannaa teedaa san bicha goda seentuu laalladhu har'allee borullee taanaan abdii manatti ni deebi'a ni deebi'a waa'ee nan ta'e nani beeytanii duniyaa akkam akka taate ol bahi qilleensa irratti akka fakkaattuu akka ta'eeti kan godhe ol bahi ilaali. Anfirraayin si dhorka habibti tiyya anaan dhaadachuu waan siin galini jira. Waan siin galini jira. Sadhalummaan zamanaa tunni maraatti jaarsa malee jaarsa namaa malee ijaa gurra qaba. Khiyaar bitadhaa warri jaarsa hin qabne khiyaarii fi muuza. Wanni magaalaa sanaa guute dhiirumaa maali jaarsa namaa naanneessan koyi. Shabaabni nu guutuudha. Shabaab silaa illee waan sharmuuta akka dhabeef raayaa isin ni maraattan. Dhalaan baranaa jaarsa Ijoollee namaa manaa malee malee ijaa ijoollee gurra hin manaa qabdu. malee isin ijoollee alaarraa dhimma qabdanii. Sadarkaa ala gadi hin beeyin qofa barbaanne. Takka ala gadi hin bahin san gartee miti akkana rabbi isinittuu hin qabin yoo kaate shakarteetuma ijaa gurra dhabdeetuma jaarsuma namaarraa hulayyuu hulayyuu seenteetuma jaarsuma namaarraa tokko akkana rabbi isinitti hin qabin yoo kaatu abaarsaati barsee ifirraa manarraa gabbaas tanaatu kan nama cinqa. Maali fakkaattuun funyee tana bakkana abdii barbaaddu ilaa amma abdii kana duniyaa irratti roorrisu jirtan maali mucaa shaarukaan fakkaata. Laa Dhiisaa gurbaa bari yoo nu dhiisii gurbaa gurbaa dhiisi kana ni heerumnaa gurbaa dhiisaa ni rabbi sodaadha. Jaalalaa fi mi'a jaalalaa fi mi'a isaan bultii namaa diinaa wayii isa jaalataniiti jaalalaa miti Bultiin haasitummaa abdii hin diigamtu. bultii diiguu bultii namaa diiguu namatti hinaafuudhaaf malee kun jaalala amma yoo na heerumi jeenni ni kaawali godhe guyyaa lamaa kan bulle ni beeyna bas fattaalummaadha fattaalummaa Jireenya namaa sallaa fi keessa hin deeminaa miilaan namaaf hin hinaafina namaaf gammada haa isin irraa jiraatu namniiti maal taatan isinii jireenya akka isaanii bultii jaaradhaa Laal jiraadhaa amma barbaadan. eega kana fadhanii nu jalaa fudir lolli keenyaa fi kasaanii kan lola Filisxiinii fi lola wanti bichaa ta'u lola Israa'el bas Filisxiinii fi moo'eetu walirraa Israa'el. fudhate micciir micciir jenneetuma isa qararraa laa kana Abdulqaadir eegee micciiree gadhiis nuti sodaatee qabnaa sodaatee qabnaa duniyaa duniyaa akkam akka taate Duniyaan tanuma sii maaliin xaxaarraa gateetii buute. si diraa miti yoo nan hudduu ta'e irra sitti hin finne ani duniyaa miti tamaam eegati na jalaa fuddi walaa si walaa sharmuxitti akka ta'eetii tasi jala deddeemsani yoon hudduura sin dirre ani namaa miti goda kana gaseenteetu na jalaan baatu. Faana Namni gamee jira akkanas jirudha bakka ittiin ajjannu. Hoddaa irra Duniyaan duraan kophaasiiti maal jetteeti akkasitti harakaatu gootemi qeeyroon Oromoo dhuftee jirti gaaf mee akkam taate. Jira jira. Goota seentu silaa Shabaaba taa'u mul'atu kan dhaabbatu mul'atu kanaa wajjin as baanee jirra. Hanqama dura anaatutu nama hin barbaanne malee namni kana. Anaatu nama hin barbaanne. Dhufnee ammaan tana. Eessa Dhufnee jirtaa duniyaa jedhanii faana nakoo irra. jiranii haa galatoomanii Keessaaf dhufuu alaa mana isaaniiti. duniyaa jirra. Har'allee isin nu Keessa gaattee deemte ala ofirraa mana dhorkaa duniyaa isin jirra. jettuuti dirqama roorroo isii dadhabnee dhufne jechuudha nuti. Aywa haa galatoomanii hanquma duraatu anaatutu natti hin dhufinaa dhiisi heddummaattu wanti kajaan dhiisaa taa anaatu bas anaatutu dhaabbaa dhaabbaamee yaa'iin faayidaan qabdu dubbiin dhalaarraan kaate hin qabbanooytu jee anaa dhorke. Saniifuu eega kana fadanii ilmoo sana jalaa fuudhanii taraa takka akkasin na ukkaamsanii akka keessa kiyyaatiin ba'e lamada kanaan dhufan taate khalaas walubantiin teenyaa fi tasaanii Faras magaalaa magaalaa. sanaa tana keessa jira wallaallaa. Walitti baane kanaas booda. Michiir yoo onnee qabaatte yoo onnee qabaattee maqaa dhiirummaatiin dhiirettee ifitti amantee as baate ol beeyti viidiyoo takka nuu marii bikka jirtu bichaa nutti. himi. Bakka jirtu Yoo nuti qofa. halkan edanaa kana za'a 24 keessa sin baasne. Nuti mana dhugaa san nuti nama mana Nuti abdii gamnee jirra. takka si fuula Nuti mana laa abdii fuula jirra. Nuti Bari mana ni abdii bara jirra. Duniyaan kophaasiiti wanti jeeti xarrabee Hangam jira. takka walitti hin Ani amma dura nama dhibba takka ka gaanaa akkasi gaana kee keef jala kaaf jala akkaan ittiif jalaa mure hin agarre addunyaan sanum. Arra godha. namni san hundi sodaate achi maqee. Naman qabdu yaadi juus nama dhibba takkaa jedhe isaan kana duuballee nama Akkanaa hedduu si godha qasaman Yoo ati teesse. Asirra sikaatiin akka daqiiqaatti pa si godha. Si afuufna wallaahi. Durriin ka dursi hojii dalaguu Baar- ture sana arra nu hojii jira gaa ijoollee Baar gama keetuu akka meeqaan baatu hojii jira. Asirra sikaatiin baar gama si baatu. Sammuudhaanis seeraan guura. Maaltu jira jondaa namaattu. Sanumaafuu Kaza. hojjettootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon teenya tarraan tanaa tana fakkaatti inshaallah boruu Waan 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 deebinuun boru isumaan ni dhufaan dhufa. mul'ataa ni mul'ataa baasneeti isinii marraa micciir goda tana seenu sunu jalaan bu'u kunoo ijoolleen magaalaa sanaa tan akka waan Hin ba'u gingilchiteetti Hula takka hula deena, hula takkatti hula. beekan. Hin ba'u. Ha? Duniyaan ilmaan keessaa gadi hin baatu isa kaan fedheen godha hawaalaan isa hawaalaa miti nuti riyaala 10 siif jennee hin baasu laakiin gaafa qabamte bichaa goda seentu. Hawaalaan Akkanatti suma isa gaafa bulchu. qabdalla Deebii qophee akkanatti godhu. ka kubbaa dhidhiitaa olii daddabarsa. Mataa qabni takka Kana dachee goolii jala. Walaa walaa harmallitti isii jala deddeemtu fakkaattu akkasani akka kubbaatti kana walii dhidhiitaa. Ati akkuma isaan jaaniin manaa gadi hin bahin numaa Gadi hin bahu. deemee qabee fida isa. Ani ilmaan biraan ta'u kun olaal. Shabaabni ni jira. Hin mana jira. Akka kubbaatti kanatti kubbaa walitti dabarsaa walitti as dabarsaa isaatti walitti deemi tokko ichi kannaati tokko sii kannaati. Anaan naga hoolee kana dhiite. Manni sibiilaa Akka ati duun akka hin jiraanne si goona. Eega inni kana Micheer. taa'u didee taa'u didee xarra Korbeessa. didee xarra jee kana gatami waan dhalatteef ni hirkatta daawwattoota keenya hanqa viidiyoo biraatiin.